Subhaanahu wa ta'ala bakkaan rabbi haa gayuuf ilmaan sii kanaas. Ilmaan siitis bakkaan rabbi haa gayuuf ummaa sii akkuma garaa jabeesse gaa. Obboleeyyan kiyya kan ummaa hayaat cinaa dhaabbachuu jirtan ilmaan kana si wajji guddifnaa jettanii itti qabdan rabbii isin haa qabu. Haga isii addunyaa tanarra jirtu hujaajaa tana sawaabni isiidhaaf deema hayaat. Assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa fayyaadha. Faayidaa nagaami. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota fi kabajamtoota hayaattuu hayaat teenya rabbitti araaramu rabbi gartee ulaa jannataa rabbi haa banuufi. Rabbi ifaa gartee qalbii dukkana isiidha san Rabbi irraa haa ibsu. Har'a gartee akkuma beekamu gaafa gartee du'a isiidha tajaajila san keessattis nan agarre. Kota kota na kota na bira kota na bira na bira kota na bira kota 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 na bira. Akkasumatti gaa obboleeyyan kiyya nan agarre hayaati eessuman ta'a eessumni gaa harma qaba haadha harma hin qabne akkuma beektani. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Waan gartee Rabbiin nuu fide maal goona silaa dhabne Rabbiin nurraa fuudhe. Miyyaan isintu akka gadde quban qabaa viidiyoo illee san booda gartee an qabameetu ture biyya arabaa tana keessa qabaatu jira. Akkasitti yaman tanatti qabaan xiqqisuu haatetiin akkasitti waraqaa biyya tanaa waan hin qabneef qabamee ture. Carraan gartee viidiyoo taziyaa isiidhaa san teessuma san irratti gartee waan hin argaminiif har'a gartee haadha hayaatillee obboleettii kiyya gartee jajjabeessuudhaaf taziyaa bifa haaraan taa'urra gartee quraana wanni quraana fi tasbii fi sijaajaa tana akka gartee ajriin isiidhaa katabamtu sheekha kana obboleessa keenya yaamee akkasitti meeshaa tana irraa fuudhee amaanaa akka gartee nama gartee ibaa rabbi gabbaru isatti kennaa jechuudha. Isaatu gartee ifiifis irratti yoo salaate sheekha jabaadhaa waan hin beekuuf waan isa amanuuf isa fide yoo ifii irra salaatellee yoo fi gartee qara'ellee yoo nama biraatii kennellee isaatu beeka amaanaa isatti kennaa jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya gamanumaan wanni isinitti dhaammadhu gartee nu jaran waan gartee isin gadditan hedduun arge viidiyoo laalee warra gartee biyyoota alaa jirtanillee artistoota keenya gurguddaa warroolee biyya faranjii jirtanii fi biyya arabaa keessatti argamtanillee obboleeyyan keenya hordoftoonni keenya haalan waan gadditan nu wajjin gadda qooddataniif galatoomaan isiniin jedha. Asumaan gartee galata keessan isiniin dabarsuudhaan barbaada. Galatooma obboleeyyan keenya isinillee bakka jirtanii du'aa nu godhaa isinillee du'aa isinii goona isinillee gartee nu hundaa'u rabbi kaatimaa nu haa tolchu. Obboleeyyan kiyya gartee wanni waan gartee du'a tana gartee nu wajjin gadda qooddattaniif galatoomaan isiniin jaa wanni haalan bakka tana dhufee warra obboleettii kiyya jajjabeessuufii fi isinii du'aa godhuuf hin dhufe isin galatoonfatuudhaaf hin dhufe maaliif jennaan nama hedduudhaan arge nama gartee du'a hayaa teenyaa tanatti irra viidiyoo hedduu dalagee gartee haalan gaddee gartee foddaa miidiyaatiin mul'ate hedduun arge. Nama edaa yeruma gartee waa taate nama kana nan qabaa fi hin qabu agarta. Galatoomaan isiniin ja'a asumaan gartee gammachuu keessan taasisan dhagamte dabarfatuu barbaada. Asumaanuu ilmaan hayaatis sunooti laaladha asumaanuu gartee obboleeyyan keenya gartee ilmaan kana dhiiftee deemte ilmaan kanas gaa du'aa godhaa fi rabbi bakkaan haa ga'u. Ilmaan lamaan kana dhiiftee deemte rabbi gartee bakkaan isiidhaa haa ga'u har'a gartee isumatti imimmaan haqannaa isinillee nu wajjin isaanumatti imimmaan haqadha. Isinillee gartee waan jedhu waan gartee dandeessanii ilmaan kana gartee akka hin daganneen isiniin jaa asumaaniin gartee yaada lammummaadha dabarfadha. Meeshaa tiyya gaa sheekatti kennuudhaaf hin deema. Sheekha salaam alaikum. Waalaikum salaam. Sheekha hordoftoota keenya asumaan gartee maqaa keetii fi wal baraa fi yaada waan qabdu dabarfadha. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين غيا كان إسلاما دوتي قرا فيتين نمر دفتي أكما فيتين دفتي. نموتو دوا بوان تين ميچت قفاو كم نبليتي تين الله ربي رحمتها قلوفي. دوا بلين غيا كان إسلاما بكجر تنت أرارا مخدا بليتي تين تنا ربي غند إسين جتسون غند غند دنيا رجال ربي آتاسي صوفي. غند سنفردوسي ربي سيفان آتاسي صوفي. Yoo isin jira yoo qixaaxa jiraattellee rabbii guddaan subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatiin kuduraa isaatiin jannatatti rabbii haa jijjiiruuf duuba. Ganda san ganda ganda duniyaarra caala rabbii haa taasisuufi. Namu waan duute kan nu eeggattu ta'eef nabii rabbii sallallahu alaihi wasallam yakki jedhan ilmi namaa kun law ataytanii biquraabi al-ardi khaxaayaa ثم لقيتني ولم تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة جي ربي قدام سبحانه وتعالى. يا قبروتنك يا إلمان آدم yoo dilii dachii tana guutuun na dhuftan wallahi araarama dachii tana guutuun isin dhufa jee yoo shirkuma godhu baattan obboleettiin teenya tun nama shirkii godhuu miti duuba obboleeyyan keenya kan islaamaa isiin nama shirkii godhuu miti yakkasii hunda rabbii haa araaramuuf duuba obboleeyyan keenya kan islaamaa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa'i ja rabbii guddaan subhaanahu wa ta'aalaa isin warri dachiirra jiru yoo rahmata walii gootanii walii toltan isiniif hin tola jee obboleeyyan kiyya kan ummaa hayaat cinaa dhaabbachuu jirtan ilmaan kana si wajji guddifnaa jettanii it qabdan rabbiif isinii haa qabu duuba. Rabbiin if isinii haa qabu. Dandeettii isaatiin rabbiin isinis anaatu if qabe warra ji'an rabbi isin haa taasisu. Wallaahi akka isiif qabdanitti Rabbiin anaa isiniif qabi, isinillee Rabbi isiniin haa jiru. Bakka jirtanii Rabbi isin cinaa haa dhaabbatu taasisu. Wallahi firdawsi ollaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warra wajji jiraatu Rabbi isin haa taasisu. Du'a sii kanaanis warra gorfamee nutillee qaceelu Rabbi nu haa taasisu. Warra nutillee qaceeluu Rabbi nu haa taasisu. Rabbii guddaan subhaanahu wa ta'ala warri isii jaalattan hundi keessanuu wallahi qubsuma teessan jannata keessa Rabbi walitti isin haa fidu. Duniyaa sirattuu adda baha, namni kan wal jaalatu hundi adda baha. Jaarsaa jaartii adda baha. Ilmoo haadha abbaatu adda baha. Namuu jaalallee lamaanii adda baha. Bakkitti adda hin baane aakhiraadha, jannata Rabbii sanii warra achitti wal qunnamu Rabbi isin haa taasisu. Hordoftoonni Hayaat hundi keessanuu warra achitti jannata keessa hojjetaa'u Rabbi isin haa taasisu. Wallahi ummaa sii tanaas achitti adda hin baasinii Rabbiin firdoosii warra hojjetaa'u Rabbi isaan haa taasisu. Ilmoo sii tanaa wajji warra firdoosii hojjetaa'u Rabbi isin haa taasisu. Laakiin dhaamsa tokko kan hin qabu. Warri fakkeenyaaf Rabbii guddaan subhaanahu wa ta'aalaa ghafuurur rahiim, Rabbiin dilii namaaf araarama. Muciyyoon tun akka sheekni keenya kabajamaa jaalatamaan daa'iin keenya beekamaan Sheekh Amiin Ibroodha. Guyyaa Ali Birraan du'e. Guyyaa Ali Birraan du'e imimmaan buusee araarama kadhateef. Namni kun nawaaqida waan islaaminaa irraa isa baasu hin dalayne. San fakkeenya godhannee ustaazota keenya haarii ammaa kana wanni inni nasiyaa dhaamu, warri mucaa tana fakkeenya godhattanii faa karaa jallinaatti achi lakkooytanii, obboleeyyan kiyya kan islaamaa, rahmata Rabbii bal'aa kana dhabamsiiftanii, mucaan tun nawaaqida hin dalayne. Mucaan tun ni salaatti, ni soommanti. Bakka jirtanii araarama Rabbii kadhaaf. Nawaaqida daleeyde tokko hin qabdu, ni salaatti, ni soommanti. Mucaan tun akhlaaqni siidhaa akhlaaqa nama gaariidha. Rabbii guddaan subhaanahu wa ta'ala jannataan isii haa qananiisu. Rabbii haa araaramuuf jea araarama bakka jirtanii kadhaaf. Rahmanni Rabbii bal'aadha. Dilii haga feetee yoo na dhuftee jea Rabbii guddaan subhaanahu wa ta'ala hadiisaan sitti himu jiru kana. Dachii tana dilii guutuu yoo na dhufte, la'ataytuka biquraabihaa maghfiraa jea Rabbii guddaan subhaanahu wa ta'ala. Anis araarama dachii tana guutuuniin si dhufa jee. Dilii dachii tana guutuu yoo na dhufte araarama dachii tana guutuuniin si dhufa jee. Sharxii tamiin? Sharxii ati isa shirkiin godhiniin, sharxii ati isa cinaa waan gabbariniin. Mucaan tan nama shirkii godhuun miti. Obboleeyyan kiyya, yuutuubuma duraan dalaydu sanuu mucaan tun baatii torbeetti haati amma ibaadaa Rabbiitii fi quraana malee dhiiftee mucaan mana gatteessee ibaaduma Rabbii gootu. Toobaa siidhaa Rabbi irraa haqee balu, araarama Rabbii kadhaaf bakka jirtanii. Obboleeyyan kiyya, ilmaan sii kun hamma guddatanii bakka gi'an takkatti hadaraa akkan daganne, akkuma eegaltan kanatti akka galmaan geessan jechuudhaan isinii dhaama. Kunoo kitaaba sii kan akkannanillee haga isiin jirtutti khayriin siidhaan deemtiif nama quraana qara'uufiin kanna. Sijaajaan tanilleen haga isii addunyaa tanarra jirtu sijaajaa tana sawaabni isiidhaaf deema hayaatiif. Tasbii tanallee hamma ilmi namaa subhaanallah walhamdulillah wala ilaaha illallah wallahu akbar jee zikrii itti godhu ajriin isiidhaaf deemti. Obboleettii teenya, Rabbi ajrii tanallee achitti Rabbi isiif haa geessu. Sawaaba kana guyyaa irraa Rabbiin achi geessee isii haa agarsiisu duuba. Rabbiin yakkasii hunda Rabbi araaramee fi sadaqaa isii booda deemtu tanallee Rabbi achitti isii haa agarsiisu. Hunda keessa warra isii cinaa dhaabbattan hunda Rabbi isin cinaa haa dhaabbatu. Bakka jirtanii yaada Rabbi isin haa baasu. Kanaa isin iyyoo hordoftoota keenya hunda, obboleeyyan kiyya kan islaamaa, bakka jirtanittuu gaa na beeytan isin hundinuu, warri feesbuuka kiyyaan na beeytanii fi kaanis Ustaaz Abdulmajiid Gursum na beeytan isin hundinuu karamaanii salaamtaa anilleen isinin dhaammadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu. Hayyagaa sheekh kana taseeti. Kana gartee amaanaa sirraa miidhaa kan ga'e. Sii kun nama qara'e tokko nuti gartee ibaadaa nu goonu malee qaraatii akka kan qabnu. Siitu gartee tana gartee siitu gaa akka inni ta'u godha, amaanaa sarkaan ga'eetu jira. Akka gootu siif beeka sheekha. Akkasiiti galatoome sheekha. Umrii dheeradhu, umrii nu dheeradhu nama. Galatoomaa isin hundinuu. Amillee galatoomadha. Isin hundinuu warra gartee asirratti hirmaatan galatoomaa isin jaa. Asumaan hordoftoota keenya hin badinaadha. Chaanaala isiidhaa kana gartee arra booda gartee miti isiin dabartee hin dhiifnu, waan beeynu gartee miti, waan ilmii karaa gartee Rabbiin irra nu kaa'e ni dabarsinaa. Chaanaalli kun gartee kajoollee tanaati. Isiin duutullee ijoollee tanaan itti guddifnaa quba qabaadhaadha. Obboleeyyan keenya, chaanaala kana guddisaadha. Warroonni gartee haaraa taatanis subscribe godhaadha. Kunis viidiyoo like godhaadha. Warreen gartee chaanaala guddaa qabdanii share godhaadha guddisaa. Wanni biraa gargaartaniin hin jiru, ijoollee tana gargaara obboleeyyan keenya. Mirga lammummaadha, gartee dirqama lammummaa isinirratti dabarsinaa, viidiyoo tana gartee share godhaadha, wal biraan gahaadha, chaanaala isii kana bira dhaabbadhaa. Jajjabeessadha, guddisaadha, ijoollee tana gargaaraa isiniin jenna. Wanni biraa gargaartaniin hin jiru. Gargaaraa viidiyoo tanaan. Chaanaala ishii kana bira dhaabbadhaa, jajjabeessaa, hamilee itti godhaa ijoollee tana. Nutillee nu if qabnee jirra. Haga jirrutti ni dalagnaaf ijoollee tanaa fi isinillee nu bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Assalaamu.